Sakala wala mabartayaw. Oromoon arjaa baramza. Oromoon tu wallahi alazim. Mee taaf godhaa mamarraaw way ajaa'ibumaan na qabatee usaa. Walda hamza. Hai. Duuba amma guyyaan 26 kaas deemu kanaas hoomana kana dura jechumaar. Iftaan Amma galichi keetoo yoo mire. bar galichi kun hin dheeressa ka geema jecha yoon biyya galeen yaadatan wedhe yookis airportii taa'ee hin taphadha. Airportii ayyo sidhii takka mucaa hidhanitti seenan airportii keessaa fuudhaniiti. Indee Hamza ani koo bar aarsaan Oromoodhaa kaffalee hedduudhaa bar wallaahi. Maal gooteef Oromoo tanaa hundinuu an Oromoo tanaaf hin laffeenuma jaa waan laffee deeffataatuma jira. Namni feemasii jaan hundinuu wallaahi deeffadheera haqa dubbadhu. Namni feemasii jaan kun hundinuu Oromoofiin sagalee ta'aa ture jaa. Takka Oromoo namni sagalee ta'e hin jiru. Waggaa har'a sagalee Oromoo ta'e guyyaa kaan dhufe tapha beellamaa qabate fixate waan taphate waan Oromoo sagalee ta'e fudhate taphatee fixa goolabe Oromoo takka waa ta'e hin beeku. Wanni Oromoo inni godhees hin jiru. Ammas ni bulla gaafa kaan dhufa. Tiko Oromoon bakka waan ni taate sagalee ta'aa viidiyoo bebbeesaa Oromoof dubbata. Hoggaa ammas achi siqe tapha beellamaa ta'u qabate Oromoo irraa waan laffee fudhate. Oromoo irraa waan laffee fudhate. Eessatti Oromoo fin sagalee ta'aa jaa namummaan isin agartan feemasii wanni jiru. Oromoodhaa jaalalaanin aarsaa kaffaleen jaalalan barsiise. Namni Oromoodhaaf wareegama tokko kafalu ilma namaa tokko ta'e namni Oromoo wareegama kafalu ilma namaarraa uumaan barbaadu nama waa ta'eef sanirraa uumaan barbaadu. Har'a geessitee qarshii 50 tana yoo namaa kannite boru deebitee qarshii 100 gootee namarraa fuunaan ati maal namaa goote jedhama. Qoy sadaqaa qoy dhaabbadhu. Tokko darba abaabota akka darbanii sadaqannaa qoy dura. Sadaqannaa. Ara habaabota akka kennaa diyaaspoora nama isin nama 500 deemta warri as jirtan kun nama dilee kanarraa namni tokko yoo guyyaa tokko gabbee taap godha yaa Oromoo tiisa feemasii jedhanii gizee lallabee as deebi'ee ibbasa ta'u kennaa namarraa fuudhe maal Oromoodhaa ta'e jedhama namni sun duwwise haga Oromoodhaaf fe'e duwwise har'a birriirraa nyaate waan Oromoo as kannaa jee irraa fudhate gixxim godhe tapha beellamaa ta'uu qabate Oromoo koo abbaa ibbaallee kennaa. Abba biftuyyee darbi ka waan shakkalate lubbu ibballee biftuyyee de hizboora Ameerikaa sila kaardiin bittu yalla darbi lolaa kiyya duraanii si dhungataa kenni maallaqanni isaa ija zuriin naa qaqqabu kenni ni kennita. Kana waa darbaa kaa'ee boo. Rahmaa. Waa darbaa Oromoo ijoollee mana kootii. Hai. Fatee aankootti jedhini. Fatee mana keenya kana dhufti. Wallahi naafeera wallahi niriyyi akkam baaseen deema niriyyi kana Rahmaa tana fooloo godha ol darbigaa oliin oloof goosh jaalalleelleen dhufe boo dhufan gaarra. An Oromoo miti jechuudha achi naqaxaqaxaa jirani bar an Oromoo miti jechuudha. Waa darbi. Warri as jirtan waan darbitan. Ajaa'iba rabbiiti. Fatiyaan dhuggaa dhufte dhufte Habiibti mana keenya kana hin ta'u Fatiyaan. Habibti siree sanarra guyyaa takkallee ta'u rafeen deemamee naa eeyyama. Seenaan isin daga. Ni rafaa itti tana fiddaati. Siree keessan ajaa'ibaa sana bar yaa Hamza akkan isin jaalladhu garuu ni beektaati. Yaa fatu teenya wallaahi tamas sin jaalladhu. An amma deengadda gizee ati akkas jettee sitti aare ni beektaami sirruma sitti aare. Hedduu takka si kaawwachaa. Siin galle kaa taphni tiiktookii siin galle bar. Ani ijoollee kofalchiisuuf si galee boohanii miti naa wajjin. Akka jarri raahaa godhanuuf koomedii ta'e bar wanni sun si galee garuu akkam galu bar hundinuu ni beeka bar wallaahi ani galuudha haati kiyya yoo qabrii baate nafu kaayirootti. Bakka ani galti Fatiyaan akkana jenna. Wallaahi haati kiyya qabrii baanaan nafu garuu yaa. Fakkeenyaaf amma galiinsi kun iidarra taa'ami. La Ramadaaniin hin jiru Ramadaanaas hin jiru. Hin sobiin. Wallaahi laaziin. Aku maal taate Ramadaana kana asitti numaatu fatara guyyarraa hojii fatara jennee karoora hin qabnu. La habibi. Dhaqee miskiina gargaaraa. Ana kana jennaan itti keeta wayi gubdi. Isin bara kaarargeetiin mana bituufi qabdee biyyuu fatiyaadha. Akka harargeedhaa maal goote? Harargeedhaa sirban baase wallaahi harargeedhaa sirban baase. Qalladaallan de. Durummaa nuu kanne ta'e nuti wayi durummaa nuu kanne ta'e. Nin kenna kaa. Durummaa gurbaa keenyaa sirraa fuudhee. Eka eenyu fuudhameera. Ay durbummaan kun ni jira mu fuudhameera qoy ni jira boo.
Fuudhu ka'ee dhiise. Ni jireetti. Isin mana bituu fi qaba. Jechuun qaama nuti nama dubrummaa irraa balleessine. Onnee isii deebisuu fi qabdan bakkatti. Amma nama dubrummaa irraa. Harargeetti dhiyaatanii mana tokko biyya bituu fi qabdan. Bara nagar geedhaa sirba baasee bara. Maarii waan haaloo dhawinuu fi jira. Seenaa jalaan baatan. Habibi anzar manzarii maarii fudhattuun qabuun. Zarmanzarii maarii fudhattuun qabu obboleessi kiyya biyya faranjii jira. Harrabbee jaatan. Jaalallee kana fooloo godhaa bakka tokkoof harrabbee ta'a jaani. As gubbatti. Haifatu. Wallaahi wal arguu qabnaa dhufeen isin dubbisee deemaan gizeen amma bakka niiriyiin baasa jedheeti happy niirii moo happy niirii jettan san baafnee deemu. Baastaare. Asii baastamoo mana keenya baastamoo. No affeerraan qaba namaan naaf feeree happy niirii baasee hin deema. Okay. Bara haaraa baaseetiin akkam baaseen hin deema. Bara haaraa ji'a takkitti tananii jirte jechuudha lammaffaa irratti deemta. Kana fixeetiin deema. Okay. Hayyee bareedaadha akkas taanaan waan qophii bareedaa tokko qopheessinee jirra qophii sanirratti illeedha. Wal agarra akka ajaa'ibaatti. Qophii sana na gaafatanii turan yaa wallaahi na gaafatee turan bichee. Warra kaayiroo kanaaf laa qophii akkam qopheessaa jirra beekta. Nan jira jechuudha artistoonni ni dhufan isaa. Tokko nafu barguddaan akka qabu. Harargee fakkaatteetiin deeman duraanuu harargeedha bibi. Naajjee dhufuu kan danda'u qaba namni magaalaa tana jiru. Jilaal sanuu jaakketaa bareedaa kana qabbana tanaan ni jira pirootokola isaa eeggate. Guyyaa 26 8. Baajii takkaffaa 28. Okay. Ayyee rakkoon qabu yaa. Bara haaraa. Injiru jedheen ture injiru jedheetiin dide. Harawa namni taatu gabbu'aa ijaazaa bu'aa sanuu guyyaallee guyyaa ijaazaa godhe. Aaboo jaalallee fooloo godhaagaa wayi. Guyyaan sangaa guyyaan beektaa guyyaallee bareedaa goone akka shamarran magaalaa tana jirtuu fi jaarsaa jaartillee wal qabatanii dhufuu danda'anii gartee jaakketaa bareedaa uffatanii. Okay. Sanuu lafti lafa. Daanjaraa beekee qaraxaan seenii fi jinniin seenii ni jiru namni jaarsaa jaartii wacii isaanii danda'ataniituma dhufuu jechuudha uffata isaanii bitataniituma zanaa jiran. Jechuun wacii isaanii jechuun birrii meeqa kafalchiisa achi galuudhaa lubbuu. Qarshii takkan kafalchiisu wacii isaanii jechuun namni dabbaree jechuudha dantaa isaati tolfatee jechuudha. Okay akka tanaan ni jirra rakkoon qabu. Fireendii qabatanii dhufuu ni danda'ama masaa haraamaa miti. Jaarsa namaas haa ta'u fireendii haa ta'u qabatanii dhufuu ni danda'ama. Abbaa feete gurra abiddu koo. Okay. Akkas taanaan walii taane walii galaan ani. Jira gubbaa teessee gallaal taa'aati qophii jechuudha namni waa qabatee dhufe biyya bira taa'ee areeda qabatee. Habaaboo kennaa habaaboo sadii saddeqa daamee yaa rabbi sadaqaan mana qoosee. Muutamuu baannaan wal yaa rabbi kiyya mana kiyya kana mana barakaa godhe. Waan wayyaa darbaagaa. Sadaqaan galuu diddee warabbal qaamaara Oromoo na gargaara yaa Oromoo araruu. Hin fuula kiyya dura teessee. Yaa amsa sadaqaan galuu diddee wallaahi maal abbaa kiyyaa yoom bu'ee malee nan gargaaranii isaan. Mimmaan kee kuni bar bushuqqeedha bushuqqu yaa. Bisootii waggaa 11 keessa jira miti amsa gambasa keessa. Kan Kanadaatti gaggeessa kan wal heerumee wal haleela kan taa'ee miizee ta'a kan viidiyoo waraaba kan marreen godha akkamittiin an bisootiin qabanne amzaayyee. Wallahi dhugaa tana nama qabda wallahi. Yaa Oromoon gubaa koonaan barre. Qooda sii kaayaa bar wallahi qooda sii kaayaa bar. Nin beeka. An amma bar gisi wanni mana kiyyan dhufinii siin je'uuf maali beektaa? Nin beeka. Angizee mana kiyya taa'u kophaa jaartii. Kan keessan immoo kan addaati bar roomaansiin keessan nageenyi keessan argee. Qalbii si cabdu. Yaa rabbi kee yoomunoon heerumaan jedha wallaahi gizeen isin argu viidiyoo keessan atu riippoostiin godhin dabarfadhu an laayikiin godhu ijoollee kaayiroo. Keessan bar riippoostiin godha. Amma qalbii si cabsuun fedhu mana kana gizee ati dhufte an kophattiin fiiga guyyaa tokko gaafa ati ashitti wajjin as dhufte gaafa tokko guyyaa tokko as dhufnaan ka'ees biraan kunne manatti sin dhiise. Bariyaa amzaa siree keessan tanatu qalbii na cabsee bara. Oh my God. Siree tanarraa gabbuu yaafatee ayya namaa nutti hin galchis siree sanarratti. Bakki salaataa kan biraa bakki kaayiroo keessatti ramadaanni dhufnaan salaannaasin guyyuu masgida keessan keessatti salaattanii. Ababatee haadholii sigaaraa akka nutti hin kaasini.
No, wallahi mashallah rabbi umri sina deres. An takka oromo ni beektani mi akkan jara duuba jara le jara farsu. Takka bulti akkana rabbi na hakan nun jara garu an rabbitti maal balleessee tana wallahi ijaarsa dhabe akkanatti wallaano bareedduudha amalan qaba qomaaxaa miti qeensan qaba maaluma carraan koo garu. soomana as deemu kana rabbiin laal bultii gaarii jaarsa gaarii galgala jaarsa gaarii galgalaa ganama fatuuti jeelaal bisootii jee akkanas godhu barte.